Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Dhageessanii waa hedduun isin yaadachiisa. Sinumaa beeku isinirraa fudhadhaafa. Dhageessanii warra falfalaa taati. Falfala Rabbal Aalamiinaan shirkiidhaanii wali qixxeesse shirkii. Dhageessanii warra qabrii gabbaru, ka dubbii gabbaru, ka mukaa dhagaa gabbaruu fi warri falfala godhu tokkuma laal. Dhageessanii warri qarxaasa godhu, ka falfala godhu, warra Rabbitti kafreen tokkichuma. Walaala kaanyi ammoo dhageessanii warri falfala godhu ifii isaatii yoo Rabbi kafre malee falfalli hin ta'uuf. Falfalli immoo yoo Rabbiin nama taasisuu fedhe ka maraachuus ni jira, ka ajjeesuus ni jira, ka fayyaa dhoorkuus ni jira, ka waswaasatti buusuus ni jira. Laakiin yoo Rabbiin fedhe malee hin ta'u, kabiirri falfalaa yoo jiraate, ka qarxaasaa yoo jiraate, isin nama inni qabu walii isin dhoorka, biyya balleessa, as baasa harmatti akka jalaatti hin deebine goona. As baasa hin jiru. Kabiirri qarxaasaa hin jiru. Baasinaa jiraatu dhiyaatu. Ka falfalaa hin jiru. Ka falfalaa hin jiru. Ka wadaaddaa hin jiru. Ka gaariidhaa hin jiru. Ka mawluudaa hin jiru. Baasaa jara sumuriyaas. Biyya balleessanii isinirraa qabna. Dhageessanii. Ani bakka bu'aa biyyaati. Bakka bu'aa mootummaati. Bakka bu'aa uummataati dhageessanii. Namni akkasii yoo jiraate har'a bakka itti goona. Isin uummata baasaa ofirraa hiriyaas. Yoo qajeele haa qajeelu. Yoo hin qajeelle immoo ni bakka itti godha as baasa. Inni tokko as ba'ee jira. Ta akka meeqa ta'a hin agarranii. Hellatu asuma bahanii jee. أستغفر الله تبنا إلى الله أستغفر الله تبنا إلى الله هديت ديبلو ما شاء الله سيقبل سماء البانية Hiniitiin deebinu gobi jettan. Silaa caluma jechuu qabdanii bara 2000 akkas jiru. Dhageessanii. Amma hunii dhageessanii. Amma kabiira qarxaasaa. Kabiira falfalaa. Kabiira himtee. Kabiira hadiraa dhageessanii. Nabi Muhammad hadiraa godhee jaaree Abii Bakri hoo Umaroo Usmaan faanoo Aliyyi faanoo sahabaan gurguddoon tuni hin goone xixiqqoonis hin goone ulamaanoo Shaafi'iin faanoo Imaamu Maalik faanoo Ahmad bin Hanbal faanoo Nu'maan bin Saabit faanoo Abii Haniifaan ka hin goone Bukhaariin faanoo Muslim faanoo ulamaan teenya ta ammaa hoo malaan nyaataa malee hin goone hadiraan wahi diini hadiraan wahi diini mawluudni wahi diini duubatti deebitanii horii ni geessitanii ganaarraa qabattanii ilmaan keessan ni qabattanii isinirraa dhugaa ballama Rabbiiti mee harkaan agarsiisa. Haaya akkaan jedhe geessanii amma ahbaashii waan taate isinii himeemi himeemi falfala waan ta'e isinii himeemi dhageessanii amma mawluuda irra jirra. Mawluuda kana dhageessanii alawarri fadis waa kabiriin ilmaan Shee Abdallaa Tuqoo isin haa godhu. Isin ilmaan Shee Abdallaa Tuqooti. Ilmaan Shee Ahmad Watari. Qaali isaanii gootanii jala deemtanii sheekatti hin qaayyu hin dubbattanii sheekan rabbashtanii ilmaan isaati haamee ilmaan isaa taate beekusa. Yoo ilmaan Shee Ahmad Watar taatan jettaa. Dhageessanii mawluuda yoggaa jedhan aboo dhaga'i. Diin jechuun Rabbi irraa dhufa. Rabbi irraa dhufa. Rabbi irraa dhufa. Nabi Muhammadu dhufa. Isaan sahaaba dabarsa. Akkasiin nu gaya. Mawluudni Rabbi irraa dhufee Nabitti dhufee Nabi Muhammad sahaaba dabarsee sahabaan nuun geessee inni gaafan ba'e hamata 700 boodaa ba'e. Wanni gaafa duree hin jirre hamata 700 boodaa baate diinni ta'a. Diinnuuf ta'a. Amata dhibba eega Nabi Muhammad du'e duniyaarraa deeme nageenya irratti haa jiraatu amata 700 taa'e. Kana dhufe kuni diinnuuf ta'a. Warri kanaan deemu hoo nama keenya ni ta'a. Diin balleessuu deema. Waan diin hin ta'in nu barsiisuu deema. Firraa qabuu hin qabnu. Firraa qabdani. Amma suufiin hin jiru. Hin jiru. Kan mawluuda wal hin jiru. Baasaa hiriyaas. Baasaa hiriyaas. Abaas baasa. Mee bakka mawluuda harkate ni gaafanna. Isin ilmaan Sheekh Ahmad hin jenne. Ilmaan Sheekh Ahmad hin jenne. Sheekh Ahmad mawluuda godha. Inni reefa godhu sun wayii ilma isaati. Baasa harkaa hiriyaas. Aboo obboleessoo mee as baasa. Sheekh Ali Baadiyyeeti. Sheekh Ali Baadiyyee. Laki deema yaamaa isin deema yaamaa isin. Barbaada. Dhageessanii ilmaan Sheekh Ahmad wa Sheekh Abdallaa Tuqoo aboona rabbashinaaf dhageessanii isinummaan barbaada fuula isaa laalaa isiniituu balleesse isiniituu qooysee akkana godhe nuti biyya nurraa balleessuu een jennu kunoo mootummaaniis yoo dhugaa qeebalu baate mootummaa kennina yookiin kitaaba haanu dura qabu inninii fi abaashiiniif as baasa. Yookaan abaaruu maalumaan eeyisaa haa qajeelchuun Rabbi haa qajeelchu. Rabbi haa qajeelchu. Dhufu jira. Rabbi haa qajeelchu. Rabbi haa qajeelchu. Amma birraa bakkuma taa'u haa taa'u Rabbi haa qajeelchu. Walumaanuu astaghfirullah jaa. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Tubna ilallah. Astaghfirullah. Tubna ilallah. Waan akkaan yoo mawluudni barakaa qabaate maaliif dhoortoo biyya kadhata? Yoo barakaa qabaate maaliif isaatii lukkuudhaa maan qalle? Dhageessanii barakaan qabu dhugaan seenaa laal amma dhageessanii wanni nuti jala deemnu waluma lama. Amantiidhaan biyya keenya jala deemna. Nagayaan mootummaa jala deemna. Amantiin haa nagastu jenna. Amantiin haa lalistu jenna. Mootummaanis haa nagastu jenna. Mootummaan haa lalistu jenna. Aduwwii fi ta'olii gadi dhabama haa godhu jenna. Dhaabbatu muhateessu mulagaa jenna. Isillee meeytaa jenna. Aamiin aamiin. Falastiin kanaaf Rabbi haa birmatuun jenna. Rabbi haa birmatu. Falastiin Rabbi haa birmatu. Falastiin ummata Islaamaati. Rabbi haa birmatu. Akkuma fedhe Rabbi haa birmatu. Waa lamarraa takkaan Rabbi haa birmatu. Yookaawuu humnumaan irraa haa kaansu. Yookaawuu nama rahmataan deemu Rabbi iddoo haa buusu. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Subhaana rabbik. Akkasiini dhageessanii haya duubammaas laal. Dhageessanii amma mawluudaa bartaniini amma 700 boodaa dhufe eenyuun fidan jettanii biyya kamiin dhufan jettanii biyya Masriidhaatiin dhufe. Nama isa fide Malikul Muzaffar jedhaniin. Malikul Muzaffariin kun maalitti ilaallate? Dhageessani wanni inni itti ilaallate kiristaaninuu dhaloota nabii isaanii kabajanii nuti isaa kabajnuu jee akkasii waan lubbuu qabu ajjeese akkasi jiraa bulcheesse akkasi birraadha fantasiyyaa godhe duuba diiniin keenya namaan nuu baasa. Kan dhageessanii sagalee takkaan kannaafa namaan nuu baasa. Yoo namni nuu baasa jala deemna. Wanni amma 700 boodaa ba'e diinnuuf taati. Warri mawluuda godhu sun jala deema. Wayi diin jala deemaa jira. Waan akkanaa akkamitti hin dhiifna yaa obboleesso. Ni dhiifna. Akkaan jee dhageessanii. Abaashiin Rabbiin arshiirra hin jiruu jette. Dhageessanii. Rabbiin ammoo dhagaa isaa ifiin jee akka fedhetti arshiirra jira. Ni taa'anii dhaabbatan jennu waan inni ifiin jee jenna. Waan inni ifiin jee jechuudhaaf jecha nama Rabbi mujassimaa godhe nama Rabbi jismii godhe ni taana. Mushabbiyaa ni taana. Isaan suniin mushabbiyaa. Isaan amma tajaan akka muraanni jiru kana yoo jettan Rabbiin oluma jiraa yoo jettan arshiin kun makhluuqa Rabbiin wayittiin haajamu eega arshiirra jira jettan kafartanii jedhan. Nuti immoo akka jennu akka Rabbiin jee jenna, akka muraanni jee jenna, akka ulamaan gurguddoon jette jenna. Ulamaan gurguddoon akka jedhan al-istiwaa'u ma'luumun wal-kayfu majhuulun wal-iimaanu bihi waajibun wal-juhuudu bihi kufrun jedhan. Ol ta'uun Rabbii beekamaa, keeyfiyyaan wallaalamaa, ol ta'etti amanuun dirqama, ammoo ol hin taane jechuun nama kafarsiifti. Akkana beekaa haa obboleeyyan kiyya. Dhageessanii? Dhageessanii na hifattanii wayin anuu isin hifadhe dubee deemuun isin hifatin na hifattanii akkasiini marhaban aqiidaa laal dhageessanii nuti islaamaanii islaama jechuun Rabbi jala bitamuu, toohida baratuu, Rabbi hoogganamuu. Toohida qabachuu, shirkii irraa dhiisuu, warra shirkii irraa qulqullaa'uu. Amma Rabbi yaadamamtanii amoonni yaadamamnee jettan bareedaa bar. Rabbi yaadamamtanii intala hannuunis du'aa awwaaluunis Rabbi yaadamamtanii isinirraa dhugaa. Mara bandiin jala deemuun Rabbi yaadamamtanii toohida hoo barattanii. Toohida jechuun waan jabduu nama dhibu tokko hin ta'ina, hin seeyina. Toohida jechuun dalagaa Rabbii Rabbumaaf itti kaa'uudhaaf. Samii eenyu uume? Dachii hoo? Nuti hoo eenyu dachii irra nu uume? Namni hojii dalagu ni jira. Jarri ni reefu duusu hojii dalaga. Toohidni kanumaa bar. Amma nuti amma eenyuun sadanna? Ka birmachuurra barbaannu eenyu? Ka gargaarsarra barbaannu eenyu? Ka kophaa deemuuf eenyu? Ka ibaadee barree gabbarru eenyu? Kanumaa bar toohidni. Dhageessanii. Ishraaq TV Guroo Ulamaa'ii.